Xumura isaati. Jalqaba kana qofa hoo jennee biraa hafuu osoo hin taane, dhaamsii asirratti kalimaa lamaan takka qabu. Bakka biraatii fi hawaasa biraatii fi waan addaa takkaahuu ittuma duunnee huu jenneetuma waa baay'ee goona. Tun teenya, faayidaa keenya, jabaannee bakka tana bira haa dhaabbannu, bakka tana ammoo waan kana haa jabeessinuun dhaamsa kiyya. Waan amma ati godhi jettu kana ammoo insha Allah waan duraan godhamu waan akkaawuntii biraatiin qaba. Akkaawunta biraa kan ittiin seena qaba ni jira, ammoo godheetiin jira. Insha Allahu ta'ala ni gartaa, achirratti siif meeshaan gochuun ni danda'ama. Download illee godhee jira, garuu kabiraatiin, maqaanis kabiraatiin jira. Eessa seente? Ka ji'aa bitatte moo ka waggaa bitatte? Mee al takka xiqqashoo naaf mijatu eeg, ni deebi'a nama bira. Ish. Guys, qufaan dhukkee irraa kaasaa jira. Waanuma kanarratti onnachuudhaafi. Aisha. Aisha. Ibsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtaa, fayyaa keetti? Maakii, akkam nagaame? Fayya wallahi. Nagaa, alhamdulillahi, baga nagaa taate. Bareedduu. Aamin. Appii san buufattee fi Ee ibsa, buufadhe, download goone malee ni godha. Download godhi, download godhi, buufadhuu keessa seeni, maaltu akka keessa jiru laali, subscribe waan guddaa miti, subscribe godha. Wanti xiqqaadhaan warroonni biyya ormaa jiran. Ayyee, abshir. Dhaabbanni bakka fagootti hin arganne as gubbarratti argamuu danda'a isinii galee karaa salphaadhaan. Kanaafuu direct osoo nu bira teettuu amma silkii keetiin godhuu dandeettaa jechuudha. Laali, buufatuu qofaa miti. Keessa seentanii godhuu qabdan. Xixiqqisuu siin gaafata, waan guddaa miti. So kanaafuu hundumti keessan warroonni amma ol seenee akka isin Akkasi. Subscribe nu godhi. Waannaan wanni nu irratti hojjennu isaa jechuun isinii galee. Namni Itoophiyaa jirtanis karaa teelee birriitiin karaa qallaalii birrii isin hin miine waan ji'aa guutuu kitaaba hedduu wal biratti birrii 35 qofaan teelee birriidhaan bitachuu dandeettan. Isinii galee, kan biyya ormaas jirus akkasuma fiisaadhaan waan kana bitachuu dandeettan waan ta'eef. Let's go, hundumti keessanuu ammumarraa an buufadheera, numa biratti asirratti ol baatanii akka gootan barbaada, isinii galee, akka nu bira dhaabattan hundumti keessanuu. Maat wabii, welcome. Baga nagaan na eegde ibsishoo, akkam nagaa? Nagaa wallaa, galata rabbii, nagaa ati fayyaadhaa. Nagaa, galata rabbii. Sagaleen ammallee isin dhiisne? Sagaleen nan dhiisne, ammallee bannaati qofaan na jira. Qufaa jabaa sitti jira. Wayituu gara qoonqoo ishee natti fakkaata. Yaa, xiqqoo as keessa dhukkubaarra sagaleenii. Welcome baaliyyootillee buustee aabbicha baaliyyoo. Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan tokkoffaa baga rabbi isinillee si ga'e. Congratulations isin jechuu barbaanna absiyyaa kenna. Lammaffaa immoo wanni guddaan beektaa ijoolleen godhuu qabdu, namni guruppii qaba sii galee, amma lamisaalee an guruppii qaba, yoo xiqqaate nama 200 ol sii galee, namoonni guruppii qaban akka qabanii guruppii ka telegiraamaa ta'ee ka waatsaappii ta'ee guruppii qaban keessatti yoo waan sana akkasii wanni godhan namni wanni sii gochuu hin danda'a sii galee. Wanni san buusuu hin danda'a. Download godhee seenuu hin danda'a. Waan akka isaan irratti illee osoo sii dalaganii bareeda. Hangara kiyyaan fudhadhee sii dalagaa. Abshiir simaan jechuuf si tussine, okay? Habibi. Thank you. Eshi, wabii maal jetta wanta? Namoonni hedduun gaafachaa turanii aappiis waan rakkisu miti. Play Store umarraa buufachuudha. San booda subscription numtuun gaafata. Bakka inni gaafatu waan xiqqoodha. Biyya keessa warri jiran karaa teeleebirrii salphumatti qarshii 35n kitaabota afaan Oromoo bakka biraatii argachuu hin dandeenye. Kitaabota gosa hundumaa warra akka asoosamaa, kitaabota seenaa baay'ee barbaadamoo, akkasuma kitaabota xiinsammuu kan akka Profeesar Miratuu Shaanqoo fa'aa, kan warra akka kitaabota xiinsammuu warra akka Siif Galeeraa fa'aa achirraa argama. Kitaabonni seenaa immoo kitaabonni seenaa Artist Haacaaluu fa'aa, kitaabonni seenaa hundeeffama magaalaa Finfinnee fa'aa kan Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa yeroon siif dhiistuu fa'aa kan obbo Isaayyaas Hordofaa fa'iin barreeffaman bifa PDF dhaan aappii kanarraa argachuu hin danda'ama. Salphumatti ilmi Oromoo bakka kamuu jiru afaan Oromootiin kitaaba argachuu barbaadu addunyaa kanarraa bakka kamiyyuu taa'e salphaatti konkolaataa isaa keessa isin hundumtuu warri sagaleen koo dhaga'amaa jira. Guys, Ibsish nan jira. Dhiifama, takka networkiin qabu.